Osoon hin beekin ulfees garaatti naafee ulfa ergan ta'ees anaafi inni walii galuu daddarne. Abbaan koo fayyaattan saanduqa reeffaa bitee si awwaala malee ani ija kee arguun barbaadu. Ana qofas osoo hin taane obboleessa koo injiinaringii waggaa shan irratti qoricha abbaan koo itti godhee maraachisee jira. Rakkina maatii koo keessarraa kan ka'e daandiitti galee umurii koo waggaa 13 daa'iman godhadhe. Sanarratti dabalateeyyuu hedduu na dhukkuba yeroo tokko tokkos bakkeetti na kuffisa. Yeroo inni na kuffisus ani of hin beeku. Osoon akka namaa carraa argadhee baradhee garuu injiinaringii fi akkasumallee aartistii ta'uun barbaadan ture. Akkaataa daa'imatti guddisanis ta'e akkaataa